ajjeefamanii jiru jechuun qorannoon bal'aan yoo adeemsifame lakkoofsi namoota ajjeefamanii dachaa hedduun kana caaluu akka danda'u ibse kanneen keessa namoonni kuma sadiif dhibba sadii waggoota lamaan darbanitti ajjeefaman kan jedhe oromiyaa saapoorti giruup namoonni kuma tokkoof dhibba sadiif soddoma godinaalee wallaggaa arfan keessatti akkasuma kuma tokkoof dhibba sadiif saddeettamna ammoo shawaa kaabaa fi shawaa lixaa keessatti ajjeefamuu ibsee jira. Faanoo Fi humna adda Amaaraa bara 2021 hanga bara 2023 tti godina addaa saba Oromoo Walloo irraa namoota afurtamaa ol ajjeesuu ibsuun namoonni 30 60 bara 2022 irraa jalqabuun godina horro gudur-wallaggaa fi wallagga bahaa keessatti faanoon ajjeefamuu ibsu. mootummaan maqaa misooma paarkiitiin gandoota baadiyyaa magaalaa Jimmaa irraa uummata fi qabeenya uummataa barbadeessuu itti dhufee jiraachuu jiraattonni OMN itti himan gandoota baadiyyaa magaalaa Jimmaa kanneen akka laga hora gibee bachoo booree boosaa fi kanneen biroo irraa mootummaan beenyaa malee ummata lafa isaarraa buqqisuun dirree irratti facaasaa jiraachuu isaa maddeen OMN itti himan. ragaaleen viidiyoo fi suuraa gandoota kanneen irraa omn f ergama akka mul'isutti doozariin manaa nama wayitadiiguu akkasuma jimaaf muuziin hiddaan bubuqqee lafaa mul'ata mootummaan ummata lafoota kanneen irraa oomishee jireenya isaa gaggeeffatu maqaa misoomaa paarkiitiin beenyaa malee buqqisuun ummata hiyyummaatti hanbisaa jiraachuu omn tti namoonni omn dubbise mana gandaa qofa isinii kenninaa. laftii kan mootummaati jechuun lafa kaakilee fi abaabilee keenyaa irraa nutti darbe irraa nukaasanii jedhu. godina hararge bahaa aanota tokko tokko keessatti dhibeen koleeraa babalataa jiraachuu jiraattonniif waajjiraaleen fayyaa ibsaa jiru harargee baha aanaa keessatti miidhaa geessisaa jiraachuu jiraattonni maniiru waajjira fayyaa godina harargee bahaatti dursaan gareettisaa fi to'annoo dhukkuboota obbo abdi umarii akka ibsanitti. roobni amma jiru dhukkuba koleeraatiif mijaa waata'u imaniiru tibbana biiroon fayyaa naannoo hararii ibsa kenneen namoota sadii dhibichaan du'an keessa lama hararge bahaa addeellee fi fadis fadista'uu ibsuun dhibichi babal'achaa jiraachuu ibsee ture. paartileen siyaasaa sagal ta'an ibsa waloo kaleessa baasaniin siyaasa shiraa barame keessaa osoon ba'iin furmaanni waaraaf amansiisaan dhufuun jiraatu jedhan. koomishiniin marii biyyaalessaa gaaffileef yaadannutti dhi'eessine xiyyeeffannoon deebi'amansiisaa ta'e kennuu dhiisuun haaluma baratameen gaaffiiwwan kaan hukkaamsuuf tattaaffii godhamaa jiruu hubachuu dandeenyeerraa jedha ibsi paartileen siyaasaa waloon baasan kun dura ta'an koomishinichaa ejjennoo partileen siyaasaa waloon fudhatan kan paartilee lamaa abaa of kaafaa'u qofa taasisee dhi'eessuun nu gidduutti qoqqoodinsa uumuuf yaaliin taasise haala jiru ifatti ibsaa jedhaniiru. haalota akkasii keessatti marii dhimmoota biyyoolessaa hunda caalaa bu'uura ta'an irratti mari achuun hiika waan hin qabneef miseensonni koree paartilee siyaasaa waltajjii dilbata dhufu qaban irratti akka hin hirmaannee ibsa kanaan beeksisaniiru. lolaan waraanna bilisummaa oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru hordofee gujii lixaa lixaanaa galaanaatti tajaajilla waasaa hedduun adda cituun dhagaame. Buufataaleen fayyaa aanaa kana keessatti argaman shan keessaa afur hojii dhaabanii buufata fayyaa tooree jedhamu qofti hojjetaa akka jiru himame.Akkasumas manneen barnootaa baadiyyaarra jiran guutummaan guutitti hojii baru dhaabuun wiirtuu magaalaa qofarraa kan jiran hojjetaa jiraachuu isaaniitu himama.Jiraattonni Gujiin aanaa galaanaa sababa lola kanaatiif namoonni qee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafamanii gara magaalaatti baqatanii akka jiran dubbatame. godaantota bidiruu xiqqaa pilastikarraa hojjetametti fe'amanii galaanaa mediteraaniyaanii irra imalaa turan keessa 60 kan ta'an du'u isaanii kanneen lubbuun hafan himan namoonni 25 lubbuun ooluu kan danda'an gara dooni oshiin vaayikingi jedhamtu kan garee gargaarsa namoomaa irratti hojjetu sos mediteraaniyaatti dabarfamanitti jedhame. godaantonni kunneen qarqara galaana libiyaa zawiyaa jedhamurraa guyyoota muraasa dura. akka ka'an garee gargaarsa namoomaatti himanii jiru imala jalqabanii guyyaa sadii booda bidiruun hojjechuu waan dideef godaantonni galaan irra turuun bishaaniif midhaan osoon argatiin beelaaf dheebuun huubamanii du'aaf saaxilamuun himame. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN kunneen oduuwwan ijoo guyyaa kanaaf qabanne turanii bal'iin oduuwwan kanneeniifi kanneen birootiin galgala hanga walitti deebinutti nagaatti tola.